Kabajamtootaa fi hordoftoota TV kanaan nagaan Waaqayyoo isa jiraataa hunduma keessaniif biyya jirtanitti isiniif haga'u. Attam jirtu baga nagaadhaan dhuftanii Waaqayyoo isa nagaatti nu eegee fayyaatti nu eegee yeroo kanaan nu ga'eef ulfinna ta'u. Sagantaa keenya maqaa abbaa kan ilmaa kana fuula qulqulluu sadan Waaqayyoo tokkoon jalqabneerra. Obboleessa koo Fireewoon isiniif qabadhee dhiyaadheera. Har'a immoo Waaqayyoo isa nu eegee nu geggeessee jireenyatti nu jiraachisee nama har'aa nu godheef ulfinna ta'uu baga nagaan dhufte obboleessa koo Fireewoon. Amiin amiin abbiiko. Ameen. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Ameen. Sababa Waaqayyoo gaa Waaqayyoon guddifnee galateeffannaa. Egaa biyya keenya ayyaana Faasikaa kabajachaa jiru bagattiin isin ga'een jedha. Nu isin kabajannaa yeroo hundumaa hin kabajannaa. Ayyaanni kun nuuf yaadannoo guddaadha. Guyyaa Kiristoos Yesuus waan hundumaa itti nuuf raawwateedha. Wanta raawwatame keessa adeemaa jirra fannoo isaa irratti ol ba'ee. Kanaaf humni fannoo sanaa hojii guddaa hojjetee jireenyi keenya har'aa hafuura isaatiin geggeeffame yerootti kana geenyeerraa sabdii qabnaa maqaan isaa haa eebbifamu. Mee hin galateeffanna Waaqayyoon yeroo keenya Waaqayyootti dabarsinee ilaanna. Yaa Waaqayyo abbaa keenyaa gooftaa keenyaa si galateeffanna. Maqaan kee bara baraan kan eebbifameef kan galateeffame haa ta'u. Gooftaa koo waaqarraa ulfina waaqummaa keetii dhiistee gara keenya kan dhufte abbaa keetiif abboomamte. Abbaan kee siin tokkicha ilma isaa dabarsee nuuf kenne. Ati immoo abbaa keetiif abboomamtee gad of deebistee foon uffattee iddoo gadiitii dhuftee nu fuute iddoo keenya adabamtee iddoo keenya dhiphattee dhiphina nu oolchite badiisa nu oolchite arfii du'aa nurraa cabsite aangoo du'aa aangoo cubbuu nurraa cabsite araara nuuf goote gooftaa koo araara Waaqayyoo wajjiniin walitti nu araarsite gooftaa keenya dhiiga keetiin nu bitatte. Warra dhiiga keen bitaman nu godhatte. Warra abdii jiraataa qaban nu godhatte. Maqaan kee bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Diinni keenya seexanni qaana'ee, biyyi lafaa qaana'ee, gooftaa koo ati immoo ulfina isaa fudhatte. Maqaan kee bara baraan eebbifamu. Har'a gaa yaa gooftaa galgala kana kottuu gidduu keenyatti argami. Bantii waaqaa nurratti banii ibidda fuura qulqulluutiin garbicha keetuki. Dubbiin kun lafa ga'ee hundumaatti gooftaa furmaanni haa ta'u. Yaa gooftaa dhiiga kee kanaan kan dhukkubsate haa fayyu. Dhiiga kee kanaan kan hidhame haa hiikamu. Dhiiga kee kanaan yaa Waaqayyo kan gadde. Yaa Waaqayyo garaansaa kan cabe mimmaan lolaasaa kan jiru jajjabinaa argatu. Lubbuun siin hin beenne siin beekuudhaan yaa gooftaa haa guutamu. Yaa Waaqayyo gooftaa warra abdii kutatan abdiin isaan haa haareffamu. Kan rafan dammaqanii yaa gooftaa warri dadhaban warri kufana ka'anii yaa Waaqayyo gooftaa humna kee waaqarraa nu ergi. Dubbiin kun lafa ga'ee hundumaatti seenaan ajijjiiramu. Dubbiin kun lafa ga'ee hundumaatti yaa Waaqayyo ba'aan yaa Waaqayyo agalagalu. Kana hundumaa hin goota galanni siifa ta'u. Galgala kana kan nuun mormu nu dura kan dhaabbachuu barbaadu maqaa Iyyesuus Kiristoosiin kan galagale haa ta'u. Maqaa Yesuusiin qilleensa kana lafa kana lafa kana jala galaana keessa abidda keetiin kan nyaatame haa ta'u. Waaqayyo kottuu darbi mul'ata. Kottuu guddina keenu gidduutti mul'isi. Yeroo kun kan keeti ati itti dhimma bayi. Maqaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanne. Ameen. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Saba Waaqayyoo sheerii gochuun irraanfatinaa. Jaalala Waaqayyootiin isin gaafannaa. Dubbii sagalee Waaqayyoo sheerii waliif gochuun hojii Waaqayyootu hojjetama. Kanaaf hundi keenya ergaa qabna. Hamuma nuuf kenname ittiin hojjenna. Waaqayyo maqaan isaa haa eebbifamu. Amma gara faarfannaatti isin dabarsaa faarfannaadhaan waaqeffanna.
galatani waka farfachu fi inambe akajaratani wala raka ira dagani bayisa ko yesus makani waka safa e galatani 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 inambe akajaratani wala raka ira dagani bayisa ko yesus makani waka safa e galatani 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 Wakata unkankeme kanae Atiduna nguyandu kanae Arfindu achabe imbulae Duwake polisi popae Wakata unkankeme kanae Atiduna nguyandu kanae Arfindu achabe imbulae Duwake polisi popae Duwake polisi popae Duwake polisi popae wala raka ira dagani bayisa ko yesus makani waka safa e galatani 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 Kaidira akuma dupate Uinambe akajaratani Awala raka ira dagani Bayisa ko yesus makani Uwake saka igalatani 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 Pilatos fagoftoli sobati Luka wakati mormu gaviati Yesus waka waka wakotati Moatada moa untumati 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 Uinamle akajaratani Awala raka ira dagani Bayisa ko yesus makani Uwake saka e galatani Uwake saka e galatani Uwake saka e galatani Uwake saka e galatani Uwake saka e galatani
isaatiin jinnicha salphise karoora isaa karatti hambise fannifamee anana fayyise ka'ee jira boolla gadambise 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 du'ee namee akka jarataani awwaalarraa ka'eera dhagaani fayyisaa koo yesuusi maqaani duwwaa keessaa ka'ee galataani. Waaqessaa ka'ee galataani. Waaqessaa ka'ee galataani. Waaqessaa ka'ee galataani. Waaqessaa ka'ee galataani. Fayyisaan keenya maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u, akkuma jedhe ka'eera, du'ee nafnee du'a mo'atee ka'eera, inni du'a mo'ee ka'e Kiristoosii Yesuus maqaan isaa haa ulfaatu. Faarfattoota kana Waaqayyo dachaa dachaa isaana eebbisu enna. Eebbi Waaqayyo, ayyaanni Waaqayyo dachaa isaan irratti ta'u. Amma gara dubbii sagalee Waaqayyootti darbina. Siif hafuura qulqulluudhaaf hin gadhiisaa itti darbii eebbifame. Ameen, ameen, halleluyaa. Ameen. Kuni Waaqayyoo ka ta'u. Ameen. Har'a dubbii Waaqayyoo kan ilaallu fannoo humna fannoo jennee wayiin dubbii Waaqayyoo ilaalla. Gidduu kana ayyaanni kabajaa jirru sanuma waan ta'ee fi humna fannoo halleluyaa. Ameen. Humna fannoo jenneetiyyuu waliin ilaalla. Mee dubbii Waaqayyoo dubbisa bakka tokko Qorintoos tokkoffaa lakkoofsa tokko dubbiseenii achuma itti fufnee ilaalla akkas jedha. Waa'ee fannifamuu Kiristoos dubbachuun warra badiisa irra jiraniif gowwummaadha. Nuyi warra karaa fayyinaa irra jirru garuu inni humna Waaqayyooti. Ameen. Inni humna Waaqayyooti. Ameen. Fannoon humna Waaqayyooti. Ameen. Fannoon kanaaf humni fannoo humna Waaqayyooti. Ameen. Akka jee lama fannifamuu dubbisammas. Waa'ee fannifamuu Kiristoos dubbachuun warra karaa badiisaa irra jiraniif gowwummaadha. Warra karaa fayyinaa irra jiraniif garuu inni humna Waaqayyooti. Ameen. Fannoo kuni humna Waaqayyooti. Ameen. Kanaaf fannoon humna Waaqayyooti jechuudha. Ameen. Fannoo bakka adda addaatti agarraa. Namoonni wanta adda addaatiif fayyadamuu danda'u. Fakkeenyaaf nuti amantiidha jechuudhaaf itti fayyadamuu danda'u. Simbool ta'uu danda'a namoonni sanaaf fayyadamuu danda'u. Karaa adda addaa jechuudha. Amma waldaa kamiin yoo ilaaltanii fannoo agarra. Garuu sirriitti teenyee yoo ilaalle dubbii Waaqayyoo irraa yeroo ilaallu fannoon humna Waaqayyooti. Ameen. Humna Waaqayyooti. Fannoon kun. Fannoo inni fannoon gidduu kana kabajnu kun ayyaana kabajnu yookiin seera wayii kan raawwannu osoo hin taane fannoon humna Waaqayyooti. Ameen. Ameen. Warra kaaniif immoo gowwummaa fakkaata. Warra karaa fayyinaarra hin jirreef gowwummaa fakkaata. Warra gara fayyinaatti waamamanii garuu nuyi warra karaa fayyinaarra jiruuf garuu fannoo irratti fannoon kun humna Waaqayyooti. Ameen. Fannoo kana humna Waaqayyoo maaltu godhee kan jedhu Luqaa 3 waliin ilaalla. Fannoo kana humna Waaqayyoo kan godhe yookiin fannoo kana irratti wanta sirriitti raawwataman wanta raawwachuu jiru. Wanta gara fuulduraatti raawwatu miti. Wanta ganaa jireenya keessan argee raawwatu miti. Wanta jireenya koo ilaalee raawwatu miti. Fannoo irratti wanta irri raawwatamani, wanta xumuramani. Maal akka ta'an Luqaa 4 waliin ilaalla.
tokkoffa fannoo kana irratti maaltu raawwate? Fannoo kana humna Waaqayyoo maaltu godhe jennee irraa tokkoffaani fannoon kuni du'a namarraa fuudhe. Fannoon du'a namarraa fuudheera. Haleeluyaa. Ameen. Fannoo kana irratti du'i jireenya namarra ture namarraa ka'e. Ameen. Du'i namarraa ka'e namni gara jireenyaatti gale. Haleeluyaa. Ameen. Fannoo kana irratti du'i ka'e ta'ee jennaan dhugaatuu fannoon kuni humnadha jechuudha. Ameen. Fannoo irratti humni du'aa namarraa cabee namni sodaa du'aa jira kan inni ba'e du'i kan inni mo'ame fannoo kanarratti. Ameen. Kanaaf Waaqayyoon gaatiifate. Du'atiyyuu achirratti cabe. Ameen. Achirratti namarraa bu'e. Ameen. Jedha Yohaannis Wangeela Yohaannis boqonnaa sadii lakkoofsa 14 yoo dubbisne akka jedha lakkoofsa 14. Museen lafa onaa keessatti bofa sibiila diimaa muka irratti akka ol fannise akka ol fuudhe ilmi namaas immoo akkasuma muka irratti ol fuudhamuun in ta'a jedha. Kana kan argannu lakkoofsa 21 boqonnaa 21 lakkoofsa 8 yoo annee ilaalle macaafa lakkoofsa 21 lakkoofsa 8 yoo annee ilaalle. Namoonni cubboo jennaan boofni ba'ee nama iddee nama ajjeesutti ka'u. Yeroo inni nama iddee nama ajjeesutti ka'u Waaqayyo Museen gara Waaqayyootti yeroo iyyuu Waaqayyo kan jedhe sibiila boorachaarraa bineensa hojjedhuutii fannisi jedhu. Namni cubbuu hojjete yoo iddameedha. Yeroo sibiila kana ilaalu in fayyaa'e. Akkuma sana namootiin gara sibiila sanaa yeroo Museen fannisee sibiila sana yeroo isaan ilaaluutti ka'anu fayyani. Summiin isaan keessatti ture sun summiin isaan ajjeesuudhaaf ture sun ajjeesuu dhiiseetiyyuu gara fayyinaatti jijjiirama. Ulfinni Waaqayyoo. Ameen. Yeroo sana sibiila fannisee ilmi Waaqayyoo akkuma kana fannisamuu isaaf ta'a jedha. Kunis immoo namatti kan alatti kan amanu kunis ilma namaatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa akka qabaatuuf ta'a. Haleeluya. Ameen. Jireenya bara baraa akka qabaatuuf ta'a. Jireenya guyyaa guyyaadhaan isaaf kennamu akka qabaatuudhaaf ta'a kunis immoo. Ameen. Yoo kan irratti maaltu ta'e ree? Du'atu namarraa cabe. Ameen. Ameen. Duuta gala maal laalla tokko du'a bara baraa kan jedhamu waaqarraa adda ba'anii jiraachuu danda'u. Waaqarraa adda ba'ee jiraachuu danda'u. Ameen. Duuti inni kan biraa immoo duutuma qaamaa kanaa isa seexanni akka barbaade yeroo barbaadetti nama fuudhee hadhee bocha. Lachansaa cabse fannoo irratti. Ameen. Iddine in ajjeesne akka inni waaqarraa kutee in hanbisne du'a kana fannoo irratti cabsite. Ameen. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa amma kennutti biyya lafaa jaallate kun immoo isatti kan amanan hundinuu jireenya bara baraa qabaataniif malee abadaniif miti. Ameen. Ameen. Waaqayyo biyya lafaatti farachiisuudhaaf miti biyya lafaa isaan afayyisuuf ilma isaa biyya lafaatti erga malee. Ameen. Ilma isaa kanatti kan amanu itti hin faradamu. Ameen. Isatti kan hin amanne garuu maqaa tokkicha ilma Waaqayyootti waan hin amanneef ammuma iyyuu itti faradame raaye. Ammuma iyyuu gara fuulduraatti miti ammuma iyyuu. Kana jechuun namni gara fannoo kanaa dhufee ammuma iyyuu fayyira jechuudha. Ameen. Aboo du'aa jira ba'eera jechuudha. Ameen. Fannoo kanarratti humni du'aa cabe. Ameen. Sodaan du'aa jireenya keessan gadhiisee aadeemu maqaa jechuudha. Ameen. Sodaan du'aa summiin ajjeesuudhaaf qaama amma warra dhagaa jiranu keessa gale amma gadhiisee aadeemu maqaa jechuudha. Ameen. Irratti humni du'aa. Fudhatan fannoo irratti. Kanaaf fannoon kun fayyina du'a keessa nama baase. Ameen.
simboidhaaf kan kaawwannu yookaan waldaarra kan keenyu sana miti inni kaawwansa rakkina hin qabu garuu inni wanti sirriitti hubachuu qabnu maaliif kennaa yookiin maaliif fakkeenya waldaa goona jennee yeroo yaadnu fannoo kanarratti du'i narraa ka'e kan jedhu dhufee waaqayyoon du'i jireenya keenyarraa ka'eera. Ameen. Du'aa cabeera. Ameen. Lammaffaa fannoo kanarratti maal ta'e? Fannoo kanarratti cubbuutu namarraa fuudhame. Ameen. Cubbuu gar lamaan ilaalla. Tokko jalqabuma mucaan namaa yeroo cubbame karaa addaam kan seenu nama samoofaa isa jedhamee isa waamamu. Akkasumas immoo namni erga gara biyya lafaa kana dhufee immoo ofuma isaatii immoo cubbuu dalagaa adeemu. Fannoo kanarratti namni yeroo gara fannoo kanaa dhufu fannoo kanarratti cubbuudhuma lamman isaatii namarraa fudhama. Haleluya. Ameen. Jalqabaa qabee ture sanama keessa gale karaa addaa akkasumas cubbuu namichi dalagu isa dirraa fudhama. Roomaa boqonnaa 6 dubbisame. Boqonnaa 6 lakkoofsa 6 dubbisame. 6 lakkoofsa 6 akkas jedha. Lamman sa'aasaa wayitti qabee 6 akka jedha. Nuyi deebinee garba cubbuu akka hin taanetti dhagna inni cubbuu hojjetu akka badduu baafamuuf dhagna inni cubbuu hojjetu jechuun qaama isa amma uffannee jiru bareedu. Ilaa maal jedhee nuyi deebinee garba cubbuu akka hin taanetti dhagni inni cubbuu hojjetu akka badduu baafamu akka inni humna dhabu jechuudha. Namummaan keenya inni moofaan isaa wajjin akka fannisame hin beekna. Namummaan keenya inni moofaan inni jedhu kun immoo isa karaa addaam gara jalqaba yeroo addaam cubbuu dalage sana karaa isaa inni cubbuun nutti ceesun akkasumas inni karaa qaama keenyaa kun nutti dhufu kun akka inni badduu baafamuuf fannoo irratti akka fannifame hin beeknaa jedhe ulfinni waaqayyoo bataba. Ameen. Yeroo kiristoos yeroo fannoo kanatti amannu cubbuun keenya fannoo irratti fannifame. Ameen. Fannoo irratti fannifame. Haleluuyaa. Ameen. Ameen. Gammachuu guddaadha. Oduu guddaadha. Dhugaadha. Nuti yeroo baay'ee kan beeknu dhuguma kiristoos fannifameera jennu. Yeroo kiristoos fannifameera jennu garuu maa jechuu keenya cubbuu keenya nurraa fuudheetiyyuu waa'ee cubbuu keenya fannifamame dhimma fannifamee hin qabu. Dhugaadha. Isaayyaas boqonnaa 53 dubbisoonnis booda kan inni fannifameef waa'ee cubbuu keenyaati. Dhugaadha. Humna isaa mul'isuudhaaf miti. Dhugaadha. Bu'aa ka'uu dandeessu isaa mul'isuudhaaf miti. Dhugaadha. Waa waan balleesseef miti. Dhugaadha. Calluma ceesi immoo hin fannifamne. Dhugaadha. Yookiin immoo fannifamuu isaatii fi namoonni hin fayyu jedhamees immoo miti. Dhugaadha. Waan nu fayyiseef waan cubbuu keenya fudhateef cubbuu adabbii cubbuu keenyaatiyyuu fannoo irra isa ta'a. Dhugaadha. Fannoon adabbii cubbuu keenya jechuu irratti argamu. Dhugaadha. Kanaaf cubbuun keenya inni karaa namaa moofaan ni jalqaba karaa addaan dhufe inni qaamni keenya. Waan gaarii haasaa nuyi deebinee garba cubbuu akka hin taanetti jedhe haleluuyaa. Ameen. Deebinee garba cubbuu akka hin taanetti. Lammata cubbuun deebi'ee akka nu binnetti jedhe. Warra aangoon cubbuu humna fannootiin kan cabe ta'eera haleluuyaa. Ameen. Gara mootummaa Waaqayyoo yeroo dhufnu gara fannoo yeroo dhufnu fannoo kanatti kan raawwate. Dhagni inni cubbuu hojjetu akkasumas namummaan keenya inni moofaan isaa wajjin akka fannifame hin beekne. Haleluuyaa. Ameen. Waaqayyoo fataba. Ameen. Humni cubbuu irratti humna kan nuuf ta'u humna fannooti. Fannoo irratti cubbuun koo fuudhameera. Ameen. Fannoo irratti qaamni koo inni filaa cubbuudhaaf fiigu sun
baddu ba era. Amen. Jannati yu kara kan ba kana chuma chuda. Korontos lama bokonna bokonna korontos lama fa bokonna shand demito ko yo dubistani. Inni wa kenya inni chubbu kenya no ta eti yu kajelu masa nuf kenne. Amen. Baka kenya jijire. Chubbu isa kan kenya furate eti yu kajelu ma isa kansa nuf kenne. Amen. Fanno rat akkanni bau kan gode. Nudis lakan dukam, nudis lakan badukam. Chubbu isa kenya yero furatu. Inni gara fanno yero demu. Kajerumma isa kansamo nuf kenneti yu. Jirenya nuf kennetu. Ulfinni waak ayyo bata. Amen. Arra fanno rati kajerumma waak ayyo argat era jenne afangu chudu bachu kandan denyu. Dubbi waak ayyo kanarra kankayrach. Amen. Akkajera. La cosa di demi tocco e ratti. Korontos la maffa. Por fin va a caer yo, boconna. Amén. La cosa di demi tocco. Isa chubbu tocco ille incamne. Isa chubbu tocco ille incamne. Noi kara isa qajelina waqayyo akka argannutti nuuf jedhe cubbama isa goreera nuuf jedhe haleluya amen buke fudhetan si qajela si goda kan jiru ewujira arrakkana ke sirrafu eni si naga si goda ewujira kana kan jedhe yesu kufa badisa kena bu jirenya sif chubbu kena bu qajiru ma kon sif kanjire kristos yesu amen arra gara waqayyo ufne qajiru ma waqayyo anner fanno qajiru ma waqayyo fanno ken haleluya amen enni sadaffa du'a fanno ratira watira jen chubura watira jen inni sadaffa ammas baye jirenya ke barbaji sakanta e fanno rat abar si sera nurra fu amen galatia bokonna saidu biseni yu wati kwachirati asa abar si sera nurra fu amen Nurati abarsi abarsa kohmiti abarsa sera akajira bokonna sadila kosa kuda sadia kajira asa galatian kristos imoide nuf jede abarama tawudan abarsa isa serichinutti fidu jala nufurera amen akuma barrefame akuma chafame namni mukatti rarrafame abaramaa injeda namni mukatti rarrafamu barasana abars qani gudda namni mukatti rarrafame abaramaa akkajirwele ebi abraham argate kara kristos yesus sabawa qayyo warra inta in unduma warra inta yi warra israeli alaychu inta in undumaf akka kennamuf afura isa waqayyo abdachi se amantidan akka fudannuf kristos nufurera amen yero kristos fannifamun abaramuda abarsa serfideyu nurrabude amen waqayyo sera kenne saba israeliti waalama of keessa qaba seera sanaan yoo deemani eebba isa kan abrahaam sanassa seera uumama boqonnaa lamarra jiru eebba waaqayyootiin adeemtue seera keessaa ba'u boqonnaa 27:17 seeraan yoo deemtanii eebba keessa jiraattue seeraan immoo yoo deemuu dhiistanii abaarsatu isin argataa
Yoo seeraan akka dubbii Waaqayyooti yoo hin deemne hin abaaramu. Boqonnaa 27 irratti tulluu lama dhaabe tokko tulluu eebbaa tokko tulluu abaarsati. Tulluu sanatti warri akka seera Waaqayyooti gurupii warra 12 sana bakka lamatti addaan qoodeeti saba Israa'el bakka lamatti addaan qoodeeti tulluu lamaan sana kaayeeti itti mul'isa. Akka dubbii Waaqayyooti yoo deemtan eebbaa argatu. Yoo deemtan immoo abaarsa argatu. Yeroo inni eebba dubbatus abaarsa gurbatus uummanni dhajaajee amiin jedhama. Yoo seeraan adeemtan eebba yoo baatan immoo abaarsa jedhama. Amma Kiristoos yeroo fannoo irratti ol ba'u abaarsa isa tulluu sagamaarra jiru abaarsa isa karaa seeraa dhufe sana seera cabsuudhaan abaarsa isa dhufe sana sassaabee fudhate. Yeroo abaarsi achirraa ka'u eebba qofatu hafa jechuudha. Ameen. Abaarsa karaa seeraa dhufe mucaa namaarraa kaase. Ameen. Inni seerritti kenname sabni Israa'el seera sanaan iyyuu yoo gaarii hojjete eebba keessa jiraata yoo cabse immoo cubbuudhaan abaarsa keessa jiraata jarri hunduu eebuu hin dandeenye. Inni seera keessa hin jirre immoo firmayyuu abaarsa keessa jira. Kiristoos yoo dhufu garuu fannoo irratti abaarsa isa karaa seeraa dhufe kana fannoo irratti fuudhee ol ba'eeti abaarsa warra isaa amanan irraa cabse. Ameen. Har'a abaarsi jireenya keessan irra hin jiru. Ameen. Kiristoos Yesuusitti yeroo namni tokko amanu fannoo kanatti yeroo amanu fannoo kana irratti abaarsi ka'eera. Ameen. Kan amanee kana fudhataa jiru Waaqayyo. Ameen. Abaarsi kun wanta inni fide yoo deebitanii gara boqonnaa 28 seera ba'uu ilaaltanii seera keessa deebii yoo ilaaltanii keessatti kan ibsaman keessaa fakkeenyaaf dhukkubni achi keessa jira jedha. Iyyummaan achi keessa jira. Diina jalatti bitamuun keessa jira. Boqonnaa 28:15 kaatanii hanga 68 yoo dubbistan abaarsa haasa. Lakkoofa 1:4 immoo eebba haasa. Yoo akka dubbii waaqatti deeman. Kiristoos Yesuus yeroo qajeelummaa sanuuf kennu qajeelummaa jechuun abboomamu. Isa Waaqa faarfachuuf namee akka jaratani walarraa ka'eera dhagaani fayyisaa koo Yesuusi maqaani waaqessaa ka'ee galatani waaqessaa ka'ee galatani waaqessaa ka'ee galatani waaqessaa ka'ee galatani waaqessaa ka'ee Du'ee namee akka jaratani awwaalarraa ka'eera dhagaani fayyisaa koo Yesuusi maqaani waaqessaa ka'ee galatani waaqessaa ka'ee galatani waaqessaa ka'ee galatani waaqessaa ka'ee galatani waaqessaa ka'ee galatani. Ta'uun kan kee mirkanaa'ee ati duunaan guyyaan dukkanaa'ee arfeen du'aa cabee hin bullaa'ee du'aa hafee boolli siif qophaa'ee. Waaqa ta'uun kan kee mirkanaa'ee ati duunaan guyyaan dukkanaa'ee arfeen du'aa cabee hin bullaa'ee du'aa hafee boolli siif qophaa'ee. Du'aa hafee boolli siif qophaa'ee. Du'aa hafee boolli siif qophaa'ee. Du'ee namee akka jaratani awwaala.
dalaka ira dagani Bayisa ko Yesus imakani Duwa gesa ka igalatani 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 Rakko connectioni numudate kanab di famanu goda lafuma dabne tifufna obolesa gobagena gada dufte waqayyo siya episu ittifufi amen amen haleluya amen ayyo patawa amen kanafi akuma ma ilalatu reeni sadafarate makal ilalle abars seran ufi jirenya kenya ra kasire amen abars seran ufi abarsa kana kaninni kaase callisee dhuma kaasu qofa osoon taane yesus kristos yoo dhufe seera sakaraa musee dhufe hundumasa ajajamee raawwate amen yeroo kunni ajajamee raawwatu namni seeraaf ajajame eebba argata amen abarsa ifrata yeroo guutummaa dhumatti ajajamu waaqayyoo harkaa eebba fudhate yeroo waaqayyoo harkaa eebba fudhatu seeraan deemee yeroo eebba fudhatu qajeelummaadhaan eebba fudhateyyuu qajeelummaa sana garuu ofii isaatii osoo hin taane warra gara isaa dhufeef qajeelummaa isaa kenneetiyyuu cubbuu isaanii harkaa fudhe. Yeroo inni kana godhu qajeelummaa isaa waan fudhanneef eebba inni fudhate akkuma kanaan fuudheetiyyuu gara warra isaa amaneetti dabarse. Kun eebbatti raawwatare fannoo irratti raawwatare. Fannoo irratti kan fannisame namni fannisame namni mukatti rarraafame abaaramaadha. Namni rarraafame abaaramaa. Waa'ee keenyaaf rarraafame waa'ee keetiif waa'ee kootiif rarraafame. Fannoo irratti yeroo rarraafamu abaarsi inni silaa jireenya keenya irra taa'ee jireenya keenya gadi qabee jiraachisuuf ture sun fannoo irratti raawwate. Ameen. Dafannoo kan jenne ulfinni waaqayyoo mataa. Ameen. Kanaaf abaarsa seera kan cubbuu of keessaa qabu, kan dhukkuba of keessaa qabu, kan hiyyummaa of keessaa qabu, kan diina jalatti bitamuu of keessaa qabu hunda isaa jireenya keenya irraa. Ameen. Ameen. Arra abaarsi kamiinsaa kan cabee ta'u. Ameen. Abaarsi daddarbu daddarba karaa dhiigaa darbee karaa maalii darbee inni jedhamu sana in cabsa humni fannoo. Haleluya. Fannoo irratti isa karaa seera daddarbuu dhufe kana namarraa cabsa. Kanaaf fannoo irratti abaarsi gara eebbaatti jijjirame. Ameen. Inni abiraaf kenname sun gara keenya dhufe jechuudha. Ameen. Afuraffaa fannoo irratti maaltu ta'e? Fannoo irratti diinni inni nama gadi qabe inni cubbuudhaan du'aan abaarsaa inni nama dha'u diinni fannoo sana irratti moo'ame. Ameen. Seexanni kan inni moo'ame fannoo irratti. Ameen. Seexanni kan inni moo'ame ituu kiristoos hin fannifamne ta'ee hin moo'amu ture. Inni ajjeeseera balleesseera fannootti ol baase.
yeroo diinni kana yaadu fannoon sun garuu fannoon sunii bakka diinni itti muhammad haleluya amen sanarratti dhiigisaa dhangala fannoo sanarratti dhiigisaa yaakko fannoo sanarratti gara mul'ata yohannis boqonnaa 1:2 dhugaa ba'umsa isaaniitii fi dhiiga isaatiin diinicha sana seexana sana moo'aniiru fannoo irratti bu'e sun moo'icha warra fannoo kanatti amane kenne ulfinni waaqayyo amen sila akka dubbanne yeroo seexanni yeroo bineensi jira idda isaan rakkise san yeroo bineensi idda isaan rakkise gara fannoo sana ilaalae akkuma kana gara iyyesuusitti yeroo namni ilaalu arra seexanatu na duukaa fiigaa jira jedhanii seexana booddee fiiguurraa gara fannoo sana ilaaluun mooyicha caawu namaaf amen fannoo ilaalu gara kiristoos ilaalu gara kiristoos ilaalu yeroo gara kiristoos ilaalu kiristoos fannoo irratti waan isa moo'ee jireenya keenya irratti mooyichatu ta'a adeemu ulfinni waaqayyo amen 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 akka amma dubbanne egaa fannoo irratti duuti gara jireenyaatti jijjiiramu cubbuun qajeelumatti jijjiiramu abaarsi eebbatti jijjiiramu fannoo irratti moo'amuun moo'ichatti jijjiirame ulfinni waaqayyoo ta'a amen haalleluuya amen haalleluuya seenaa miti dhugaa wanta raawwate amannee kan fudhanne. Egaa erga akkas ta'ee maaliif du'i kun baay'achaa adeema ree? Maaliif cubbuun baay'achaa adeeme? Maaliif abaarsi kun argama ree? Jennee gaaffii gaafachuu dandeenya. Maaliif seexana moo'amuun kun baay'ata ree? Jennee gaaffii gaafachuu dandeenya. Akka fi dubbanne inni hin amanne amumayyuu fuulli keessa jira. Inni amanee maaliif rakkoo kana keessa galaree jennee dubbii waaqayyoo koo ilaaluu qabna. Maaliif akkas ta'ee? Maaliif duuti kun jiraata? Duutni waaqayyoo irraa nama adda baasee namni hin kadhataa kadhannaan isaa hin dhaga'amu. Maaliif jiraate? Maaliif waaqa irraa adda ba'u? Maaliif seexanni yeroo akka barbaade ka'ee namaan taphate? Maaliif namni cubbuu moo'achuu dadhabe? Maaliif cubbuudhaa fi lammaffaa cubbuuf garba hin taanu jedhee ka'ee maaliif namni cubbuudhaaf garba ta'ee deebi'e? Maaliif abaarsi kun ka'eera? Dhukkubni kuni, iyyummaan kuni, seexana bitamuu ka'eera jedhamee ka'ee maaliif jiraate yeroo jennee ilaallu dubbiin waaqayyoo ammas deebii kanaaf nuuf kenna. Inni tokkoffaan bakkuma sila ilaalle maaliif kan jedhu kanaa fi namni ifa caalaa dukkana filate. Riizinii tokkoffaan kan. Namni achuma Yohaannis boqonnaa 3 sana yoo dhaqanii ilaaltanii lakkoofsa 19 irraa ka'ee waa'ee kanaa haasa'a. Waa'ee kanaa haasa'a lakkoofsa 19 irraa ka'ee maal jedhaa? Ifichi gara biyya lafaa dhufeera. Namoonni garuu hojiin isaanii amaa waan ta'eef ifa irra dukkana filatanii. Firdichis akkuma kanatti in raawwatama jedhe. Ilaala. Namatiyyuu kiristoosii rijeekti godhee dukkana filatu. Namni yeroo ifa rijeekti godhee ifa dhiisee yeroo dukkana filatu firdichis immoo akkuma kanatti raawwatamaa jira. Firdichis immoo akkuma kanatti raawwatamaa jira. Amaa kan hojjetu hundinuu ificha hin jibbaa. Hojiin isaa akka irratti hin beekamneef gara ifichaatti hin ba'u jedhu. Dhugaatti kan jiraatu garuu hojiin isaa inni akka jaalala waaqayyootti hojjetame mul'atuuf gara ifichaa hin ba'a jedheera. Namatiyyuu tokkoffaan namatiyyuu ifa caalaa dukkana filate. Dukkana caalaa namni ifa caalaa namni waan dukkana filateef inni amma dubbanne kun ta'aa itti dubbee. Tokkoffaan isa. Arra ta'e dubbii waaqayyoo kan dhageessan. Arra yeroon egaa dukkana sana caalaa ifa filannu. Arra yeroon kiristoosiin filannu. Kuffinni waaqayyoo kuma ta'u. Ameen. Inni lammaffaa maaliif ammasii rakkinni kun maaliif jiraate jennee yeroo ilaallu
wanta baay'ee nama dhibu tokko namatiyyuu hafuura waaqayyoo rijeektii godhe hafuura waaqayyoo fudhachuu dhiisanii tokkoffaa yesuusii fudhachuu dhiisanii lammaffaan immoo hafuura waaqayyoo namni rijeektii godhe hafuura waaqayyoo namni fudhachuu dhiisanii. Kan nama baay'ee nama dhibu tokko hojii ergamootaa boqonnaa 28 hunda isaan dubbisu lakkoofsa 23 kaatanii hanga 28 yoo dubbistanii waa'ee Phaawulos haasa'a. Namni Phaawulos jedhamu kuni namoota kanaaf jedhee biyya Room rakkina adda addaa keessa ba'ee galaannis liqimsuudhaaf galaana keessa darbe karaatti bineensi isa iddee bineensa sana jalaa ba'ee namoonni isa ajjeesuudhaaf reebanii gatanii sana hunda jalaa ba'eetiyyuu namoota kana bira dhufeetiyyuu waa'ee wangeela kana itti hima. Boqonnaa 28 dhumarra ga'eetiyyuu dhufee itti hima. Yeroo jarri itti hima akka jedhaniin 28 irratti. Jarri Phaawulosiin wajjin dhaaba dhaabbataniidha. Guyyaa filatanii guyyaa akkasii humna jedhanii. Baay'atanii mana inni itti taa'u dhufaniidha. Phaawulos immoo ganamaa amma galgalaatti yaada isaanii isaanitti yaada isaa isaanitti mul'ise. Waa'ee mootummaa waaqayyoo isaanitti dhugaa ba'e. Inni macaafa Museef macaafa raajotaa keessaa isaan hubachiisuudhaan waa'ee Yesuus tole isaan jechisiisuu yaada jedha. Ilaalaa. Yesuus isaan keessaa kan dubbii Phaawulos dubbatanii tole jedhanii kaan garuu hin amanne. Wal dhabanii utuu isaan achii hin ka'in Phaawulos dubbii tokkicha kana isaanitti dubbate. Maal dubbate? Hafuurri qulqulluun afaan Isaayyaas raajichaan abboota keessanitti hafuurri qulqulluun gara saba kanaa dhaqi jedhiini. Dhaga'uu akka jedhiinidha. Dhaga'uu hin dhageessu garuu hin hubattan ilaaluu hin laaltu garuu hin agartani jedhiiti itti jedheetiyyuu hafuurri waaqayyoo wanta inni yeroo sana haasa'ee namoota kanatti hima. Maal jechaa ni jira? Ituunni isinitti himaa jiru kunoo hafuura qulqulluu rijeektii diddaa jirtuudha. Akka inni deebi'ee gara dubbisan akka inni deebi'ee garaa keessan sirreesse akka inni isin hin fayyifne rijeektii gochaa jirtuudha. Egaa fayyisuun waaqayyoo kun warra saba isaa hin ta'iniif akka darbee beekaa isaan immoo hin dhaga'uu. Isaan deemeeti warra saba isaa hin taaneef deemaa jira gara keenya isaan immoo hin dhaga'u jedha. Eenyuun dhaga'u? Hafuura waaqayyoo. Akkasumas yeroo hafuura waaqayyoo rijeektii godhu waaqayyoo maaliif dhufe? Nu hubachiisuudhaaf, nu barsiisuudhaaf, yaada waaqayyoo laphee keenya guutuudhaaf gara kana dhufe hafuurri waaqayyoo. Namni garuu hafuura waaqayyoo kana yeroo rijeektii godhu fayyina waaqayyoo sana rijeektii godhu sama dubbatu. Inni lammaffaa rakkoo isa kana. Inni sadaffaa maaliifi kun ta'e jennee yeroo ilaallu namni beekumsa waaqayyoo rijeektii godhu. Beekumsa waaqayyoo ofirraa darban. Beekumsa waaqayyoo gara Phexros lammaffaa boqonnaa tokko yoo rattanii ilaaltanii waaqayyoon beekuudhaan jedha. Waaqayyoon daddafee dubbiseeni asumaan sanarra kaanee kaanee xumurra. Akka jedha Phexros lammaffaa boqonnaa tokko lakkoofsa 3 nuyi waaqayyo isa ulfina isaaf humna isaa isa dinqisiisaadhaan nu waame beekuu bira ga'uudhaan wanta nu barbaachisu hundumaa arganneerra. Gooftaan humna waaqayyummaa isaatiin gara jireenyaatti nu geessuu namoota waaqayyoo nu godhachuudhaaf kana hundumaa nuuf kenneera. Kenna kanaan isa badiisa isa sababii kajeellaa fooniitii biyya lafaa kana keessa jiru jalaa baatanii dhaqna hafuuraa isaa kan waaqayyootti hirmaattu akka taataniif abdii gadi jabeessa kanaaf gurguddaa nuuf kennee jira. Beekumsa waaqayyoo jechuun waaqayyoon beekumti. Beekumsi waaqayyoo jechuun dubbii waaqayyoo kanaa yeroo yerootti guutummaatti beekaa adeemuu jireenya keenya dubbii waaqayyootiin guutu jechuudha.
karaa waaqayyo hubachuu jechuudha. Namoonni kana reject waan godhaniif rakkoon sun dhufe irra ga'a jechuudha. Badiisa keessaa nama hambisaa jechuudha. Dubbiin waaqayyoo amantii nu keessatti qora. Ameen. Waaqayyoo soorsii ogummaatii. Ogummaa nu keessatti qora, amantii nu keessatti qora. Ameen. Yeroo inni amma dubbanne kun egaa jireenya keenya irratti mul'achaa adeemu, humni fannoo suni jireenya keenya keessatti guutummaatti hojjechaa mul'achaa adeemaa jechuudha. Haleluuyaa. Arra dubbii waaqayyoo kana egaa yeroo dhageenyu waa lama kadhanna amma. Tokko inni fannoo irratti raawwatame kun jireenya warra amma dhagaa jenurraa akka inni ka'u hin kadhanna. Ameen. Humni du'aa hin caba. Humni cubbuu hin caba. Abaarsi hin caba. Maaliifi wanta raawwatee fi amma isa raawwate kana gara jireenya keenyaatti fiduudha. Inni waaqayyoo kan ta'u. Ameen. Humni diinaa har'a isin gadhiisee adeema. Ameen. Namoota kadhattanuuf yoo qabaattan jara gadhiisee adeema. Haleluuyaa. Kan biraan immoo kan kadhannu gara waaqayyoo kanatti deebi'u. Gara kiristootti deebi'eera. Gara afuura keetti deebi'eera. Gara dubbi keetti deebi'eera. Yaa waaqayyo. Kanaan akka hin jiraatuuf immoo ayyaana naaf kenna jenneetiyyuu waliin kadhanna. Ulfinni waaqayyoo bata. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Kadhannaa isa jalqabaa anaa wajjin kadhanneetiyyuu kadhannaa humna waaqayyoo akka nu hidhachiisu. Gara waaqayyootti deebi'u akka nuuf ta'u. Waaqayyoo akka afuura isaa jireenya keenyarra kaa'u. Akkasumas waaqayyoo eebuu beekumsa isaa jireenya keenyarra akka inni guutuu awwee wajjiniin kadhanna. Jalqaba garuu amma waliin kadhanna. Humni du'aa jireenya koorraa acabu jechuudha. Humni cubbuu jireenya koorraa acabu. Abaarsi jireenya koorraa akabu. Maaliif raawwatameera? Wanta kanaa raawwatamu miti. Boriitu namni ayyaana kabajuu qophaa'aa jira. Ayyaanni nu kabajuu qabnu ayyaana waaqayyoo hidhaa kana keessaa bilisa nu baafee ta'uu qaba. Ulfinni waaqayyoo. Galata waaqayyoof galchuu qabnu. Namni nyaataa hin dhuga. Surrakkina qabu nyaachuuf dhuguun sirri. Garuu isa waaqayyo raawwate kanammoo jireenya keenya irratti waamuu qabna. Haleluuyaa. Arra sarii isin dhukkubaa jira yoo ta'e dhukkuba sana arra humni fannoo kun jireenya keessa irraa buqqisa. Haleluuyaa. Duraan dursinee garuu gara kiristoos dhufuun barbaada kan jettanu gara kana hin dhufne kan jettanu waliin kadhanne achuma itti buufeen kadhadhaa. Na duukaa yaa waaqayyo jedhaame. Yaa waaqayyo. Yaa waaqayyo. Arra gara kee dhufeen jira. Arra gara kee dhufeen jira. Cubbuu koo naaf dhiisi. Cubbuu koo naaf dhiisi. Yesuus Kiristoos. Yesuus Kiristoos. Fayyisaa akka ta'e. Fayyisaa akka ta'e. Nana mana. Nana mana. Har'aa qabee. Har'aa qabee. Jiruu cubbuu dhiiseera. Jiruu cubbuu dhiiseera. Gara keetti deebi'eera. Gara keetti deebi'eera. Mucaa kee na godhu. Mucaa kee na godhu. Ameen. Ameen. Haleluuyaa. Warra kadhaa kana kadhattaniis warra amma hirmaachaa jirtanii waliin kadhanneetiyyuu sana boodammoo awwee wajjiniin kadhannaa. Amma maqaa Iyyasuusiin fannoo irratti Kiristoos Iyyasuus du'a ijoollee waaqayyoo irraa kaaseera. Amma sodaan du'aa maqaa Iyyasuusiin kan cabeera. Ameen. Afurri du'a baatee dhufe maqaa Iyyasuusiin amma warra dhagaa jirtan irraa kan cabeera. Sodaan du'aa karaa adda addaa dhufe. Sodaan du'aa diinaan socho'aa jiru humni du'aa amma dhiiga Iyyasuusiin kan cabeera. Fannoo Kiristoos Iyyasuus raawwateera humna fannootiin amma duuti kan cabeera. Cubbuu ijoollee waaqayyoo hin gadhiisu jedhu. Akka deebinee lammaffaa garba cubbuun taane fannoo irratti fannifamee badeera amma humni cubbuu baatee adeemu kan cabeera. Amma maqaa Iyyasuusiin yaadi sammuu hojjetu, qaamni sammuu hojjetu cubbuudhaaf dadhabee qajeelummaadhaaf kan jiraate haa ta'u yeroo kana. Maqaa Iyyasuusiin amma abaarsi ijoollee waaqayyoo magariisa baadee. Ameen. Fannoo irratti Kiristoos Iyyasuus fannoo irra ba'ee abaarsa ijoollee waaqayyoo fuudheera. Amma abaarsi maqaa Iyyasuusiin kan cabeera. Abaarsa irraa kan ka'e dhukkubni dhufe, iyyummaa dhufe, jiinaaf bitamuun ijoollee waaqayyoo irra jiru amma yeroo kana kan konkolaate haa ta'u maqaa Iyyasuusiin. Ameen. Abaarsi gadhiisee aadeemu.
Awaarsa kan ka'e amma dhukkubni dhufe maqaayyuusin kan cabeeta. Amma kan cabeeta. Amma eebbi waaqayyoo jireenya keessa naa dhuunfata. Amma eebbi waaqayyoo mana keessa naa dhuunfata. Amma eebbi waaqayyoo sammuu keessa naa dhuunfata. Haleluuyaa. Maqaa Iyyasuusiin inni gabroomsee kaa'e humni diinaa humni seexanaa amma kan cabeeta. Iyyaa Iyyasuusiin amma kan cabeeta. Jireenya isaanii gadhiisi. Yaada isaanii gadhiisi. Maqaa Iyyasuusiin tajaajila isaanii gadhiisi. Fannoo irratti Kiristoos Iyyasuus gara fannoo yoo ilaaltan fayyina jira jedhee akka barreessi amma gara fannoo ilaalaa jirra. Yeroo kanaa qabee inni summii qabatee dhufe inni iddaa jiru maqaa Yesuusiin amma kan goge ta'eera. Maqaa Yesuusiin kan goge ta'eera. Summiin diinaa qaama ijoollee waaqayyoo keessa gale amma kan goge ta'eera. Summiin diinaa ijoollee waaqayyoo keessa gale summiin diinaa faca'e. Summiin diinaa sammuu keessa gale amma maqaa Yesuusiin kan goge ta'eera. Amma yeroo kana hin dubbanna fayyinni waaqayyoo. Fayyinni humni waaqayyoo irraa kan ka'e fayyinni waaqayyoo jireenya keessa nama hadhuunfata. Amma boqonnaa dhaaraan jireenya keessa irratti ajjal qabu. Amma humni waaqayyoo jireenya keessa dhuunfachuu ajjal qabu. Amma boqonnaa dhaaraan mana keessa galuu ajjal qabu. Maqaa Yesuusiin amma fannoon ayyaanni kabajamaa jiru kuni fannoon Kiristoos raawwades maqaa Yesuusiin jireenya keessa bakka kufee akaasu. Bakka daldalu amma ka'uudhaaf jabaachuu isiniif ta'u. Haleluuyaa. Ulfinni waaqayyoo bataa. Ameen. Amma immoo awwee wajjin kadhanna. Waaqayyoo eebuu sagalee isaa jireenya keenya keessa guddaa. Waaqayyoo humna isaa nu hidhachiisa. Hafuura isaa nurratti dhangalaasa. Maaliif nu rijeektii hin goone simachuudhaaf dhufne. Amma awwee koo darbiitu nuuf kan dhufan irratti. Haleluuyaa. Ameen. Haleluuyaa. Ol ol jettee teessoo keerra kan jiraattu yaa waaqayyo abbaa keenya yeroo nuu laatte kanaaf maqaan kee haa eebbifamu. Dubbiitu yeroo kanatti nuu ergite kanaaf maqaan kee haa eebbifamu. Humna fannoo irratti argame sana hundumaan yaa gooftaa koo cubbuu keenya du'a abaarsa karaa seeraa kan hundumaa yaa gooftaa nurraa cabsitee. Irraa uffatame jettee galanni ulfinni siifa ta'u. Adabamuu nu oolchitee yaa gooftaa. Birmaduu nu baafteetta. Birmadummaan nuuf ta'eeraa galanni siifa ta'u. Dubbii kana kan dhagahan hundumaaf ta'eeraa galanni siifa ta'u. Ammoo gooftaa koo ifa akka nuyi hin tuffanne, hafuura kee akka nuyi hin tuffanne, yaa gooftaa hi'ii jennee du'a akka nuyi hin filanne, badiisa akka nuyi hin filanne. Maqaa Iyyasuus Kiristoosiin hafuurri dubbii keetiin mormu. Hafuurri yaa gooftaa sagalee keetiin mormu. Amma maqaa gooftaa Yesuusiin kan waraaname haa ta'u. Abidda waaqarraatiin kan nyaatame haa ta'u. Jireenya saba keetti gadhiisee maqaa Iyyasuusiin gara sii olitti kan gadi bu'e haa ta'u. Dubbii keetiin kan mormu. Ulfina kan siif hin laanne, kan siif hin abboomamne. Yaa gooftaa koo maqaa Yesuus Kiristoosiin hafuurri yaa gooftaa koo mormii abidda kee kan nyaatame haa ta'u. Maqaa Yesuusiin abidda keetiin haa nyaatamu gooftaa. Yaa gooftaa koo akka nu gargaaruuf jireenya akka nuu ta'uuf yaa gooftaa. Birmadummaan akka nuu ta'uuf dubbii kee akka fudhannu hafuura kee akka simannu maqaa Yesuus Kiristoosiin yeroon kun yaa gooftaa. Yeroo itti dubbii keessi mannu, yeroo itti hafuura keessi mannu, yeroo itti keessi mannu nuuf ta'u maqaa Yesuusiin. Humna kee waaqarraa nuuf kenni. Ameen. Hafuura kee waaqarraa nuuf ergi. Ameen. Obboloota kootiif ergi. Haadhotiif obboloota ergi. Yaa waaqayyo gooftaa. Hafuura hunda kee duratti hoollatu. Hafuura siif gadi jedhu. Hafuura siif abboomamu. Maqaa Yesuusiin abbootii koo haadhotii koo. Obboleettota koo guutii yeroo kana. Maqaa Kiristoos Iyyasuusiin dhagaa isa ta'e garaa dhagaa. Maqaa Iyyasuusiin ati cabsi. Yaa gooftaa jaalala keetiin ati seeni. Yaa gooftaa dukkanni irraa ka'u. Maqaa Iyyasuusiin dukkanni irraa galagalu. Maqaa Iyyasuusiin mormiin irraa galagalu. Kun ergaa seexanaati. Kun hojii seexanaati. Maqaa Iyyasuusiin. Humna keetiin rukutame yeroo kan darbatame haa ta'u. Yeroo kana fuula kee kan jiran sabni kee
hafuura kee akkas fudhatan, humna kee akka fudhatan, ayyaana keetiin akka guutaman, hafuura keen akka guutaman, dubbii keetiin akka guutaman. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanna. Moo'ichaan akka tarkaanfatan, galataan akka tarkaanfatan, maqaa Yesuus Kiristoosiin yeroo kana si kadhanna. Kana hundumaa waan gooteef maqaan kee haa eebbifamu. Kana hundumaa waan raawwatteef maqaan kee haa ulfaatu. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanne. Ameen. Haleluuya. Ameen. Haleluuya. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Sagantaa kanatti akkasiin eebbifamtaniif akkasiin hiikamtan nana manaa saba Waaqayyoo. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u, obboleessa Boodireew Waaqayyo Waaqarraa eebbasaa isa dhuma hin qabneen dachaa bara jireenya keetii haa eebbisu waan jettu hin dhabine. Dabalaa haa bulu eebbi kun ayyaanni kun dabalaa guddataa ittuma ba'aa haa bulu. Ayyaanni Waaqayyoo humni Waaqayyoo ammayyuu siif haa baay'atu. Mana kee dhala kee hidda dhaloota keetii haa dhuunfatu. Mana hundumtuu maqaa Yesuusiin kan eebbifame haa ta'u eebbaaf ta'a. Sama Waaqayyoo isinillee akkasuma dubbii kanaan akkasiin eebbifamtan nana manaa. Egaa nuu galeetu ayyaana kana kan nuyi kabajnu. Ayyaanni kun nyaataaf dhugaatii utuu hin ta'in isa fannoo irratti Kiristoos Yesuus abaaramaa ta'ee nuuf raawwatan abaarsa sana nurraa kaasuusaa diinni keenya achirratti mo'amuusaa. Dukkanni nurraa ka'uusaa, du'i nurraa ka'uusaa, arfiin du'aa nurraa ka'ee, cubbuun nurraa ka'ee, seeraan nutti dhufe hundumtuu nurraa ka'ee, hundumtuu raawwatamuusaa akka kabajannu nuuf galee akka kabajannuu fi Waaqayyo gaafa dubbateera. Isa kana yaadaa Waaqayyoon akka galateeffannu Waaqayyoon waa gargaaru. Eebbifamaa nu waliin turuu keessanii fi dhiigni Kiristoos ammas isin haa golbobu. Fayyaa guutuu nagaa guutuu isiniif haa kennu. Jireenyi keessan barri keessana eebbifamu. Sagantaa kana fakkaatuun amma deebinee wal arginutti nagaa nuuf tura. Faarfannaa kanaan isin nagaa dhaamna. Ameen. Waaqessa ka'ee galatani, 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 nuyiramne akka jaratani, waalarra ka'ee dhagaani, fayyisaa koo Yesuusi maqaani, waaqessa ka'ee galatani. Waaqessa ka'ee galatani, waaqessa ka'ee galatani, waaqessa ka'ee galatani, waaqessa ka'ee galatani. Ta'uun kan kee mirkanaa'ee ati duunaan guyyaan dukkanaa'ee arfeen du'aa cabee hin bullaa'ee du'aa hafe oolli siif qophaa'ee. Waaqa ta'uun kan kee mirkanaa'ee ati duunaan guyyaan dukkanaa'ee arfeen du'aa cabee hin bullaa'ee du'aa hafe oolli siif qophaa'ee. Du'aa hafe oolli siif qophaa'ee. Du'aa hafe oolli siif qophaa'ee. Walarraa ka'ee dhagaani, fayyisaa koo Yesuusi maqaani, waaqessaa ka'ee galataani, waaqessaa ka'ee galataani, waaqessaa ka'ee galataani, waaqessaa ka'ee galataani, waaqessaa ka'ee galataani. Wanta dursee jedhe maaf hin yaaddu du'aa ka'ee bartoota muddaa.
kaijira akuma dubate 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 duena me akajara tani awala ta kaira dagani waisa ko yesusi makani duwa ke sa kaigala tani duwa ke sa kaigala tani